Haftee eegalti, nu duubatti haftee xumuratti. South Afrikaan, warri Australia akkasi, warri Masrii akkasi, warroonni isaan fakkaatu hedduu jira warri wiixataa lakkaa'atan jechuudha. Kuni ka Itoophiyaa ammoo Su'uud Arabiyaa jalatti sa'aatiin tokkocha, daqiiqaan isaa tokko, maxaalicni jiin ittiin bakka jiin irraa bahuun tokko. Kan ammoo ulamaan Islaamaa warrummaan Itoophiyaa jiran ulamaan ummaan keenya warri majlisaa ulamaani gurguddaan ka akka Dr. Jeelaan Khadiir fatwaa isaan kennaniin maxaalicni Su'uudiitii fi Itoophiyaa tokkocha waan ta'eef wanni adda baasanii kophatti Su'uudiilleen yookiin Itoophiyaalleen kophatti baafattuuf hin jiru jechuun ulamaan Islaamumaa biyya keenyatti lafa ka'anii qoratuun ijaan barbaaduun shari'aa Islaamaa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma hadiisa adda addaa keessatti himan barbaachisaadha. Anamma kan haasa'uuf hin dhufne Ramadaanni dabre. Man kaana ya'budu Ramadaana fa inna Ramadaana qad faat. Wa man kaana ya'budu Allaaha fa inna Allaaha hayyun laa yamuut. Namni Ramadaana gabbaraa ture, namni Ramadaanaaf jecha Rabbiin fakkeessee, akka nama salaatuu fakkeessee, akka nama Qur'aana qara'uu fakkeessee gabbaraa ture, fa inna Ramadaana qad faat. Ramadaanni ati isaaf jettee ibaadaa fakkii godhatte sun xumuramee jira. Wa man kaana ya'budu Allaaha, namni Rabbiif jecha jiini fedhe dhufe, dabre, guyyaa ta'e, halkan ta'e, hariiroon isaa Rabbiin fa'innahu ya'budu rabbahu ka'annahu yaraahu fa'in lam yakun yaraahu yoo akka Rasuulli Rabbi ihsaana gaafa kaan Jibriili wajji haasahan san ihsaana jechuun maali jedhee gaafa kaan Jibriil gaafannaan an ta'buda Allaha ka'annaka taraahu akka waan Rabbiin argaa jirtutti Rabbii kee gabbaruu fa'in lam takun taraahu yoo argaan jiraatin fa'innahu yaraak Rabbi si argaa jira Ramadaana keessallee si arga Ramadaanaan alallee si arga, halkanillee si arga, masjidattillee si arga, mana caffaraatittillee si arga, hoteelattillee si arga, karaa gubbatti si arga, konkolaataa keessa si arga, suuqa kee keessa si arga, mana kophaa jirtutti si arga. Bakka hunda si arga yoo ati akka inni si argaa jiru hin arginellee akka ati si argaa jirtu yoo ofitti hin arginellee inni si argaa jira. Garummaan jalaa bahan tokko hin jiru. Hassan al-Basrii gaafatanii sodaa Rabbiiti jechuun maal jechuu jennaani dubbii lama keessa gabaabse. Rabbi sodaatu jechuun bakka si ajaje sin dhabin bakka si dhorge sin argin Rabbi. Haganuma dubbi fixe. Bakka si ajaje Rabbi sin dhabin bakka si dhorgetti sin argin jedhe. Allahu akbar. Kanaaf Ramadaanni nu leenjisee koorsii keessa turre leenjii adda addaa keessa turre hospitaala keessa turre dhukkuba adda addaa of keessaa akkatti nuti yeroo namni lubbuu ofii lugaama isii harkatti qabatu. Yeroo namni lubbuu isaa nama sijaaraa fakkeenya fudhate nama sijaaraa Waggaa guutuu namni tokko afaanii fuudhuu hin dandeenye sababa Ramadaanaatiin sijaaraa sa'aatii sa'aatiin dhugu. Afaanii darbee siwaaka fuudhee afaan kaa'e. Sababa Ramadaanaatiin Rabbi rahmata isaa godhe. Of dhaqqabuu, of qabuu, of sakaaluu, of too'achuu, of lugaamuu waan jedhamu ilma namaa barsiisa Ramadaanni. Nyaatuma halaala mana isaa jiru nyaata haraamaatii mi bara. Ka mana isaa keessa jiru nyaata halaala akka nyaanni isa dhoogge. Sa'aatii dheeraa nyaata isaa mana jirurraa namni agabe akkamitti eega ramadaanni bahe nyaata haraamaa ka namaa nyaata? Amaanaa namaa nyaata. Mallaqa namaa nyaata namni. Guyyaa 30 nyaata mana isaatuu jiru irraa agabe gaafa ramadaanaan ala bahe immoo akkamitti qabeenya namaa nyaata? Leenjii. Sa'aatii ati suhuuraaf ol kaatu wanni sa'aatii suhuuraa san deddeebisee deddeebisee si deddeebisee si leenjisee awwala gaafa ramadaanni jalqabu suhuura dirqiitti namni si kaasa. Gaafa Ramadaanni gara dhumaa dhihaatu immoo ofii keetii kaata. Si leenjisee jira jechuudha. Akka warri saayikoloojii warri xiinsammuu barsiisanitti namni tokko waan wahii amala tokko guyyaa 14 yookiin guyyaa 19 yookiin guyyaa 28 yoo itti deddeebi'e waan san ni dhaala jedhan. Ni barata jedhama akka saayikoloojii biratti illee. Guyyaa 30 kana leenjiin inni wayita suhuuraa si leenjise gaafa Ramadaanni gad bahe bakka suhuura kaatee nyaattu sani Rabbiif ka'i leeylii dhaabbadhu raka'aa 2 3 4 salaati haga Rabbi sii laaffise jechuudha leenjiidha. Kanaaf leenjii kana akkuma Ramadaana keessaa gad baaneen huccuu iidaa gaafa uffannerra qullatti hafnamoo guututti mulqannamoo namni aslitti wan isin beekuu qabdanii wan isin beekuu qabdanii Namni Rabbitu intala takka biyya Makkaa kana turte intalli takka gowwaadha. Guyyaarra gaafa lafti bariite hundarraa daanteela waan jedhamu kirrii kana dachaa gootee dhooytee dhooytee lafa kana guuttee xaxaa ooltee dadhabdee tolchitee bareechitee wayita galgala aduun gadhiitu guutuu isaa walitti qabdee ciccirtee biraa kuttiidha. Walaa takuunuu kallatii naqadat gazlaha min ba'di quwwatin ankaatha. Humna itti fixattee intalli waan guyyaa xaaraa oolte laffa'aa oolte san daara itti gootee biraa kaati jedha Rabbi. Akkas hin ta'inaa jedha Rabbi. Erga ilaahiidhaan walii galtan, erga Rabbii walii farramtan, an keeti si gabbara jetteeni Ramadaana keessa namooma kee, iimaana kee Rabbitti agarsiifte, guyyama Ramadaanaatiin assalaamu alaikum gaafa jedhanirraa ma'siyatti, muuziqatti, haraamatti gaafa gabbaate, atiin shawwadde malee Rabbiin hin gabbarre. Mallattoo Ramadaanni dabre namarraa qeebalamuudha ulamaa'ni wayta himan, kheyrii Ramadaana keessa dalagaa turte san akkuma gabbaateen itti fufuudha. Ramadaanatu dabre malee, ji'a ji'atu ji'a Ramadaana jedhamutu dabre malee masjidni hin cufamne, Qur'aanni hin fuudhamne, sadaqaan hin dhaabbanne, soomni hin qaraaqqaramne. Balballi isaa afaan kee qabachuun, adabachuun, hamarraa of sakaaluun hin goolabamne. Ramadaana keessa hin buufne ree Rabbi waan kanniin? Ramadaanni chaarjii waggaati. Chaarjii kee yoo laaffatee dadhabe, dhufee chaarjii kee si guutee ji'oota 11 haga Ramadaanni itti aanu deebi'u waan chaarjii dukkana ittiin keessaan deemtu si chaarjissuufi Ramadaanni. Wanti Ramadaan dhufuufi akkuma hojjetaa mootummaan tokko hojjettoota isaa wayita adada waggaatiin baajata baasu, leenjiillee ni kennaafi, hojii waggaa dabreellee ni gamaaggama. Hojii waggaa dabre gamaaggamee hojii waggaa dhuftuu immoo leenjii kennaaf. Ramadaanni illee akka waan nuti gabroota Rabbiitti nu illee hin beekamu. Fakkeenya isinii kaa'e, walillaahi almathalul a'laa. Leenjii waan waggaa dabre ma'asiyaa adda addaa laaqaa turre akka nu toobannuufi waggaa dhufuuf immoo akka nuti qophoofnuuf leenjiidha. Kanaaf baatiin Ramadaanaa leenjii guddaadha. Ramadaana booda maaltu itti aana? Maal si barsiise Ramadaanni? Arjummaa si barsiise, si beelessee si agarsiise, waan namni rakkate keessa oolu si hubachiise. Wanni namni Ramadaana keessa rahmata walii godhuufi imaana qofaafi miti bar. Waan namni beelahu itti oolu arga namni beelahe. Namni hunduu beela oolaami. Nama rakkate waan inni rakkate arga. Kanaaf gaafa Ramadaana keessaa gabbahe, gaafa Ramadaanni seene, namni rahmata walii godha. Gaafa Ramadaanni gabbahe illee beelli hin dhaabbanne, akkasumatti jira rakkataan, akkasumatti jira. Caccabaan, laafaan, bututaan, ollaan dadhabaan, ka maatiin ollaa isaati wayita waxiin ganda tokko godhamu, ittoon ganda tokko godhamu, hafuura ganda sanii, foolii waxii distii san keessaa ollaa kana wayita dhuftu, "Umma maama, nuufillee waxii tan nu dalagi," jetti haati bakka seentu hin qabne. Ramadaana boodallee ittuma fufa kun. Nabiyallah Yusuf jedhan qissaa keessatti, Nabiyallah Yusuf of beelessa jedhan. Hedduu waan nyaatudha Nabiyallah Yusuf. Maaliif waan nyaanne yaa Yusuf jennaan, waan namni beela keessa oolu argu argeetiin jara rahmata haa godhuufi jedhe. Nabiyallah Yusuftu jedha, warra qissaatu hima, wa in kaana fi sanadihi du'f, qissaan hikmaa qabdiifi. Lidhaalik Ramadaanni balbala khayrii bana malee balbala sharrii, balbala khayrii akka gadi baaneen, gaafa iidaa gadi baaneen, guyyaa iidaa uffata jijjiirannee amala Ramadaanaa jijjiiratu Rabbitti maganfanna. Sooma soomaa turre nyaata gaafa eegallerraa gaafa gadi baane nyaata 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 guyyaa dhorkamne san osoo hin taane, nyaata foon namaa, irdii namaa, gatii namaa, kabaja namaa nyaachuu Rabbi najaa nu haa baasu. Akkuma Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti ergaa baroodanii deebi'anii aaduu ila erga aadanii deebi'anii barooduu waan jedhamu jira, gadi deemuu, of duuba gad deebi'uu, akka nama tulluu wahii gubbaa bahee awwala asii ol bayaa, xiqqomachi gubbaa ture, booda achiin gaggaragala. Rabbi ummata san nun taasisinii. Baga Rabbiin Ramadaana iidaan isin gahee, iidaa bara 1446 akka lakkoofsa hijiraa Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam, cufa ummata keenya addunyaarra jirtan hunda keessaniinuu baga Rabbiin ittiin isin gahe. Ciidni keessan iida milkii isinii haa tahu, iida kabajaa, iida ittiin rakkinni hundi isinirraa saaqamu, imimmaan rakkoo hundi isinirraa haqamu, kan wanni isinitti rakkate hundi isinirraa citu, wanni isinitti sakaalame hundi isinirraa banamu Rabbiin isinii haa taasisu. Ciid alfixri, amantii Islaamaa keessa ciida sadi qofa jira. Ciidni tokko Ciid alfixri, ciidni tokko Ciid al-Adhaa, ciidni tokko immoo ka guyyaa torbirraa dhufu guyyaa Jum'a jedhama. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa Madiinatti galan, ummata Madiinaa, warra Madiinaa, ijoollee Ansaaraa ka guyyaa lamaa wahii jarri taphatan argan. Maali guyyaan kun lamaan jennaan, guyyaa gammachuuti jennaan, faqad abdalakum Allahu biyawmayn, guyyaa lamaan Rabbiin bakka isinii buuse, wahumaa Ciid alfixr wa Ciid al-Adhaa dha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ciid alfixrii fi Ciid al-Adhaa Rabbi bakka isinii buuse dha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ciida jechuun deddeebi'aa jechuu. Aadaa fi ciidni tokkoma walitti ma'anaan isaa. Caada yacuudu Hin deebi'a jechuun waan deddeebi'u tokkoon Arabni ciida jettiin. Li'annahu yacuudu ala annaasi bilfarxi wasuruur, gammachuu fi milkaa'inaa si'aa'innaan namatti deddeebi'a. Saniif ciida jettiin Arabni. Ciidin Islaamummaa keessaa akkuma isinii himetti lamaan.